Duuba inshaallah gara gartee sagantaa teenyaa dabarraa. Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi riwaayaa muslim irratti waan jee hadiisa gartee Anas ibnu Maalik radiyallahu anhu odeesse. عن النبي صلى الله عليه وسلم إرجما ربي وانجي أقبلت الفتن كقطع الليل مظلمة. أقبلت الفتن فتنان فولاس ديبته، فتنان فولاس ديبته، يرو فتنادا ومن العجائب يرو فتنادا فتنا ويتدفته نمني خنغرتي حوالو بوجل ديب جاهلية خيسة ديبيا. ومن العجائب وذو كتاب اللي برته إلا نما قل قليل نما ربي رحمته قريف ملي جاهلية ديبيا نمني أكس جي ابن رجب حنبلين أكس جي يرو فتنادا ما فتناتنا لالو وانجو رسولي صلوات ربي السلام عليه أقبلت الفتن كقطع الليل مظلمة. أقبلت فول ديبته الفتن فتنانت كقطع جتو غرتي الليل هلكني هلكني الرازاجة هلكن قراج إبلو يجو فتنا قراتي تأتي وان تكنا إلا سمكروا ملك ملك سيقولوا ملك كقطع الليل مظلمة يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا. عجائب يصبح نجنا فتى الرجل قربان مؤمنا على إيمان قبون ويمسي نقل قل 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 ويتقل كافرا. ربي كفر قل قنما سبي مسلمة مؤمنة. عجائب قل قل جزي قالوا ربي كفر كفر بالله واليوم الآخر. مالو مديرو دبينا كناتون مالو ما ونكنا ونما قداوتون مال يا ديرو. ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا. قلقل هالة إيمانك أبو منسا قلي قنما ربي كفر. مالي فتنتاتي مالي قرتي ونيتو مالي جنان يبيع دينه بأرض من الدنيا. أمنتيسا قرقرا فايدة دنياتف فايدة مالكاتف فايدة جرينياتف أمنتي إسا قرقرا. عجائب أمنتي إسا هاي سيلا نمني قرتي أمنتي إسا تنا مالك يودي بسي أكبر فتنة كفري هلاخا جايبات يجو وانا منتي سنجد تدور دابت مالك آيتي قبين وارغتشو يتي أمنتي تي غرغرتا أمنتي تي كمالي غوتا. تناف رسول الإسلام وانجي يبيع دينه بر وني غنما كفري قلقل قرتي إسا قلقل مؤمنا غنم وني كفروف إسا قلقل قرتي ربي كفر غنم نجيك أبو قلقل ربي كفر غنم مؤمنا قلقل ربي كفرو بر وني سنتيف يبيع دينه بأرد من الدنيا. أمنتيسا غرغر الدنيا جي سل نفسك لماذا قال النبي صلى الله عليه وسلم إرجما ربي مالف جيتنا يبيع دينه بأرد من الدنيا مالف جاء أي يبيع الدين بأرد من الدنيا والدنيا زائلة دنيا أمته يبيع الغالي بالرخيص لالقى فقون نقنتي نما قرتي أبو أبو صلاتها أهو بردلقا في صلاني ولتندمو قوتمت إسا صلاتنا قرتو كامباني ماري صلاة نمتن ديسني صلاة في دلقان بيتنا ولتندمتو بيا فرنجيتنا تقومان ريدا إفما فقو دابر إفما في جبيسا ملي لافتو ملي واتك نمني صلاة سرور كنجرو ملي نمني بادا سرور كنجرو إسا تكا أدو الدلفان تويني مالك ولك أبتي مالك سنبرادو أكبر فتنة كفر كفر لا أدى تكا لفان توين. أليس هذا كفر؟ أليس هذا فتنة؟ أليس هذا فتنة المال؟ فتنان مالكا فتنان دولارا فتنان ريالا فتنان دينارا فتنان يورو دا همتو تناف يبيع دينه بعرض من الدنيا. الدنيا زائلة دنيا دمتو دنيا دمتو دنيا فايدان كمني أدى خلفان تويني أبو سلاتغا أبو ميراب. Gaafa nagaya baanee gartee salaannaa. فلقد كثرت الفتن في هذا الزمن بصورة مدمرة. أقول وبالجملة فإن الفتنة تنقسم إلى قسمين، فتنان بكلمات دبات، فتنة الشهوات، فتنة شهوة، شهوان شهوة دبرتي جرا، شهوة مالكا جرا، شهوة قرتي وبربادو جروان الداد، أنغو تاتي مال تاتي خنشفتي شهوة، شهوة المال وشهوة النساء. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة. كزن ربين زين للناس حب الشهوات من النساء جي. المنا ما خنا نفايمي حب الشهوات فإن جالل فإن دبرتي الماني هوري أوفيغا ooyiruu jaalachuu, kaampaanii jaalachuu, makiinaa jaalachuu dhugaa namni hin jaalanne hin jiru. Namni jaalanna walaakin haadhaa shahwaa jedhin shahwaan tanuma fedhinnaa dubartiitti gartee bahanii miti. ولهذا قدم فتنة النساء، فتنة دبرتي دولة دبرس. زين للناس حب الشهوات من النساء جي. حب الشهوات جال لغرتي الشهوة فإن دبرتي دولة دبرس. إذن هذا فتنة، فتنة الشهوات وفتنة الشبهات. شبهان نغرتي فرقة دادات. إذن شهوان شهوة المال هريجرة مال أبو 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 سلاتك إنك أمن أبو ميتك ومالك أنا ولك أبنا أبو كنتيخا أبو لك إنك أبو أبو زناديسي أبو مال ديف نسبو زنا زنا قرتي تهالالتنا تهارامتنا تهارامتنا إنديسو عمري نساء amata 40 35 bira kute aboo fuudhi yoo jetteen aboo maal fuuna ka fuudhe fuudhamee ni dalagannaa jaa ni nyaatanii dhugammoo haraam dalaga haraam dalaga haraam dhiisi yoo jetteen hin dhiisu mee inni silaa maal fuuna boonuti ka fuudhee maarreedha amata 40 kama taa'ettee addaati fakkir amata 40 amata 37 38 amata 45 50 hin fuunee bara abaluu gartee kanuma ta'a. Ajab ajab faateelleen akkasumatti faateelleen akkasumatti hin heerumnee kun akkamatti jirti akkana umriin siillee gartee akkana maaf itti taphattan jedhana jedhana fi taphachuun maa dhufte haa eegan fuudhu jettee gartee ustee taa'uu dandeessa. Dandeessa ustee ibaadaa ni goota. Khayjaawwan biraan laalle gartee nagayaan gartee ni dalagatta. Na'am sirra waajibaa miti. Yoo gartee if dandeessee shaawaa kee kontirool gootee nagayaan dalagattee intala namaa ijaan hin laallee zinaan goonin taa'uun gartee mirga keeti. Maadaama gartee fedhinnaa ta'e kontirool gooteen dubartiileen akkasi. ولكن مو إجا ففجاسا زنا قد ينان أكبر مصيبة بلا جايبات نمني وان بلاش بري تمالك اتباسا ننفد توجي اتباسا ننفد كرامنا مالي ورتيس قرتي وخنني قرتي وعروزة مالي حسابة كالكوليت قد أبوتنا قباب دمتو قرتي نتي yoo ta bilaashuu gartee hedduudha maaltu gartee nu fuusise maaltu nu fuusise fitinaan fitinaan lafa balleeyste fitinaan lafa qarraabde tana yeroo yeroo samara amma yeroo yeroo samara yeroo yeroo samaraati yeroo samaraa tana beeytaa sila amma dubraa dardara waa himani yeroo yeroo gartee dubraa dardaratti sirriitti dhugaatti himan. Sigalu jira. Li'annahu fasaadaan mujtama'a balleeysuun hin taatu. Fasaada gartee hawaasa keessaa argamuuf fitinaatti fida hawaasatti. Hawaasa rakkoo fida. لتأمرن بالمعروف وتنهون عن المنكر أو ليوشكن الله أن ينزل عليكم من السماء سمير راغرتي بلا يسنبوسو لتأمرن بالمعروف قارن نمني أججن سيقالي hamtuurraa wal dhoorkitan yoo akkas hin goone immoo rabbiin subhaana wa ta'ala samiirraa balaa isini buusa. Idan munkara gartee deemu yoo gartee lolaniin gartee iyyanii uu jaaniin dhoorkin lakka gartee zinaan heddummaatuun lakka fasaanni heddummaatuun ilmaan gartee abbaan hin beekamne guud heddummaata. Kaafaan kee dubbatu gartee diqaalaan heddummaatti. Sigalee diqaalaan heddummaattee naslii gartee horteen baddee diqaalaan adeeran qabdu akaakoon qabdu shanyiin qabdu agartee kasaaraa kasaaraa diqaalaa agartee adeeran qabu diqaalaan adeeran qabdu adaadaan qabdu akaakoon gara abbaan jiru shanyiin qabu eessatti deebiti haadha irra deebiti idan duuba gartee namni amma akka fedhe ta'uun kun namni waan fedhe ta'uun biyya keenyaa baane kaanis gartee biyya faranjii jirra kaanis biyya gartee arabaa jirra abbaan keenya ka gartee buucaan bordoon nu jala fiigu hin jiru walaa shamarranis walaa dargaggeessinis akkaan fedheen tahaan billaa aleeka si balleessiti si balleessiti akkama fedhetti namni kun gartee kakaan karaa hojii deemu akka fedhe waliin ta'u qalla qaliil ni xiqqaata ka gartee sodaa rabbiitiin gartee ni haa godhatu. Ay amma meeqa hojii jirra sheekha qaadimaa tiyyaa amata shanfa waliin jirraa bar shoof amata shan akka waliin jirraa kama waliin jirra amma mee ilaalu obboleessa ama shan guutuu kanuma waliin jiran fireendummaa eenyu dhaalchisan bikka irraa dhaale ni beekan ninu kaafira biyya teenyaa dhaalchise kaafira biyya teenyaa ka gizee yoo ati reedoona dhaggeeffatte alhamdulillah yaa አስር ዓመት friend ኤ ነው ምናምን ሲገለ ama 10 faa waliin jiran ama 5 waliin gartee badii dalagan hakada tarbiyaa ilmaanii nama harka balleeysan idan duuba gartee shari'aan islaamaa tun ta'a dubbii diqaalaa tun gartee lafa balleeysiti halaaka intalti gartee obboleeytiin guddoo laallatti yoo guddoon gartee chimaan dhiiraa fi maaliif kana onneette ni laalti san jala deemti san jala deemti jechuudha. Tanaafuu jara keenya fitinaan gartee zinaa godhuudha. Zinaan hedduu alaaka. Heddummina gartee zinaadha. Biyya faranjii tana keessaa fi biyya arabaa kana keessaas biyya Afrikaa keessaas osoo namni gartee zinaa tana gartee jala deemee hospitaalatti waan dhalatu kana silaa jala deemanii irra guddaa wanni dhalatu zinaa. Ilmaan heeraan malee dhalatu. Biyyuma cufa jechuudha. Ilmaan heeraan malee dhalatuu turre hedduu. Ka sagaratti gartee dhumeetu hedduu. Ka guddaafaarratti haranii turre hedduu. Jara keenya. إذن هذا أكبر فتنة فتنة الشهوات فتنة قرتي شهوة تنا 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 ما قرتي على أختي فتنة شهوات تنرتي فتنة المال مال جي رسول صلوات ربي وسلامه عليه ما الفقر أخشى عليكم جي ما الفقر أخشى عليكم أني قرتي مسكين ما يما يسر راسودان والله ما الفقر أخشى عليكم. إذا ما الذي تخشى على الأمة؟ أمة keetirraa maal sodaatte ree yaa ergamaa Rabbii jechuu dubbiin. Hiyyummaa isinirraan sodaadhu, an miskiinummaa isinirraan sodaadhu. Maal sodaattallee yaa ergamaa Rabbii? Maali wanni ati sodaattu? ولكن أخشى عليكم أن تبسط عليكم الدنيا كما بسطت على من كان قبلكم فتنافسوها كما تنافسوها فتهلككم كما أهلكتهم. Laal kun waan ajaa'ibaa. Ani miskiinummaa isinirraa sodaadhu jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Walaakin immoo ani isinirraa sodaadhu. Wani ani isinirraa sodaadhu, Rabbiin duniyaa isini cabsee wal dorgomuu duniyaa irratti. Abalu gartee qabeenya qabaa, dhalaa tamiin baasaa. Abalu qabeenya qabaa, gartee qallaa mana jaaruudhaan, walit dhaadachuudhaan, taan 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 godhuudhaan, duniyaa walit dhaadachuu فتنافسوا. Abaluu waan akkanaa godhe, makiinaa akkanaa bite, anaa isaa gadi, anaa isaa gadi, ammaan ordara godhaami, amma ordara godha, makiinaas tagartee hay ahoo ajaa'iba qabaaho. Ana caaluun inni makii ana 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 caaluu fi inni makiinaa akkasii wanni godhate aafinaa beekaa. Makiinaa tasaan ta'in ta isarra caaltu doolaara gartee 60,000 san ordara godhata. التنافس ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. ألهاكم isin alaaqte التكاثر horii heddummeeffachuun حتى زرتم المقابر hanga qabrii dheeyxanii ziyaartanitti. حتى زرتم المقابر oduma ati duniyaa tana taan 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 jettee wali guurrattuuti qabrii biraa dheeyxa, qabrii biraa dheeyxa. ألهاكم التكاثر isin alaaqte horii heddummeeffachuun حتى زرتم المقابر. إذن فتنافسوها wal dorgomtan كما تنافسوها akka warri isin duraa gartee wal dorgometti. Qoomiin isin duraa wal dorgomti duniyaa irratti. Oduma duniyaa irra wal dorgomanii salaan hin jiru, wanni hin jiru, zikriin hin jirtu. Ati warra gartee qabeenya qabu laalimee, gizee wal bira dhufaniis wanni isaan haasawan maallaqa, wanni isaan haasawan kaampaanii akkasii bar. Zikriin isaanii maallaqa. كل يدعي وصلا بليلى san namayyuu gartee wooma isa jiru haasawa. Kaampaanii maarree akkana ta'e, makiinaan san bara akkana dhufti, maarreen san akkana, meeshaan san akkana dhufti, tanuma haasawni isaanii wayita wal bira dhufan kan. إذن التنافس abalu mana akkanaa jaarrate, ani isinin jaara. Abalu dukkaana akkanaa bane, ani isinin bana. Abalu makiinaa akkanaa bite, ani isinin bita. التنافس دائم دائما التنافس. إذن duuba gartee namni kun deemee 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 qabrii isaa dagata, salaata irraanfata, nin du'aa jee yaadu. Akkuma duniyaa isaa tana gizee millionaire ta'e nin miskiina waan yaannetti nin du'aa yaadu. Gaafa namni nin du'aa yaanne kutee beek. Lubbuu teenya tana ni duutaa yoo ittiin himin, waan namaa zaraftii, waan namaa nyaattii, zulmii daleeydii, nama hamatti. Tanaaf wanni nu alaaku.